Siifan agaan tana keessummaa na dhufaati. Keetiin fidee dhufa. Kai mana kana tottolchi waa hunda godhi neegi. Keessummaan kan maaliiti? Keessummaa jaalallee tiita gaaftuu karaa hojii yaanu sana. Kana fiduu deemtaa? Ee saniin fiduu deemarra. Maaliin godharee? Mana tottolchiiti faayyiin eegi. Ayyee? Obboleettii jedhumaan qabaa bara. Ayyee siifaniyyee? Sii meeqaayi? Ee naa himtee jirta dhaga'ee jira. Ammoo gaa keessummaan jabdu keessummaa jabdu immoo nan qaaneessin gaa siifan teenya laata. Waa hunda godhi nyaata hunda godhiitiin eegi jaayiza ta'e. Beenu shaa godheeti ilaali mana kana wal qixxeessee waan ati feetu hunda si godheeti si eega rakkoo qabu. Ammoo hadaraa yaa Maal obboleettii teetiin Arruma nan qaaneessin gaa Hin qaanii qaanessu bee rakkoon qabu. Inumaayyuu keessummaa qaaliin fidee dhufa naan jedha. Kan maaliiti qaaliin? Ana maaltu naan ga'e? Fireendi isaa taate, fireendi isaa taate. Ana maaltu naan ga'e? Nan dakkalu ana fireendi isaa bakka fedhe haa geeffatu. Bakkuma kanatti natti dhufa malee waan takka uubuma takka telefoonuma kana asirraan kaasu. Dantuma isaati. Haaloo bareedduu kiyya kam nagaa? Fayyaa. Kunoo gaa beellama keenya beellamni keenya san ga'e kunoo ammaan dhufe gaa'e. Egaa har'a naan bal'e ganama irraa kottu naan jettee saniif hin dhufa. Ammaan dhufi jira amma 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 kun dhufe ulaa irraa. Daqiiqa meeqa booda daqiiqa 2 booda ni dhufa. Hulaa banaanis ni dhufa. Ammaan dhufa. Essay. Ammaan dhufu jira amma amma amma. Naan jedhaatii har'a. Haa dhufu. Mana kiyyallee waan nama fokkisiisu hin jiru. Qalama naan jedhee mati kee tan barrii banaatti dhiisafe. Eh, dhuftee? Ah, dhufne. Dhuftee? Eh, Eh, naguma. akkam? Nagaa. Nagaa. Nagumaa. Fayyaa. Fayyaa. Akkam? Akkam? Nagaa. Nagumaati. Jirtu? Nagaa. Nagaa. Kottaa. Nagaa nu eegdanii? Nagumaan nagumaan. Nagumaan dhuftee? Asumarra moo? Kottaa. Asirra? Eh, taa'i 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 asuma. Har'a gaa galaana har'a wanni hin dhufeef bar. Eh, Duraan akka duraan maxaamaa yaanee mana maxaamaa dhaqnee nyaannu san san ofirraa dhiiseetiin har'a manuma kiyya si affeere laa. Har'a manuma kee. Wayi obboleettii tiyyaan lukkuudha, baastaadha, mokorooniidha, shuummoollee, eh? Kanuma hunda. Gonfoo hunda. Kan hunduyyuu Shuuroo kanuma beekame. keenya kee. Marqaan beekame. Marqallee goriyyeetiin affeerra. Akkana fifiigu jirti mana keessa. Asaan nyaannu kana jechutti dillii jechutti affeerra sanoo. Sana eenyu nyaata sanuu nyaannee hin finnu. Bakka kaa deemnu. Sanii fi har'aan tana laal. Barri garuma balleeffadhu siin jee garaa garaa ni qabdaami. Balleeffadhu kana quuftan siin jedha. Yoo mana maxaamatti waliin nyaannu sana akka laastikii kanatti yaa'aa miti. Akka laastikii kana yaa'ee. Ayyee ayyee. Mukaa summaan tana ni yaana. Waan fudhattu qabda. Shaanxuma kiyya fudhadheetini. Shaanxaa eel. Qoy qoy qoy. Qoy siin jedha. Obboleettiin tee fuuli kiyya kun hin daalachaa garuu nan bareeda. Diimaadha. Diimaadha. Diima. Bakka maal see? Ishiin addisii sila taate kooyyu. Eh. Atillee na beekta kaa duruyyuu. Siin Amma beeka. ciqadhee dibadhee tumas. Amma dibattee jaayo. An akkatti mara jarraa si harka. Fuula irraa si harka. Kun ol seenee akkasitti haye. Maal immoo kabajaa kee hin gartuu bakka dhuf dhuf jettuun tana keessa. Zalaalamiifuu keetuma jedhee tan qaba. Ee wayi ni beektaa baratee. Keetuma namni biraa namni biraa asirra eenyu hin jedhu. Eenyu tokko hin jiru. Achi geenyeti eenyu jenne. Ayyee qaama ayyee ni yaana mana hojii. Obboleettii teetiin har'a wal barsiiste. Obbo miskiina bara kana keessummaa dhufu jirattee mana keessa qabi fiidila. Hin dadhabdi. Ee wallahi yaa rabbi si rabbi umrii anaa dheeressu nu kaase. Deemna. Barree kana qollofadhee tuane. Qollofadhu amma akkana fi banaa dhiisin jetti hin dhiisin. Anumatti irra si yaadaati maal na yaada. Manni kana gaara waan takka sodaatini. Eshi kana mana. Obboleettii dhiibanii nam tokko hin jiru. Eshi. Maarree akkamii haa jirtaa? Maarree jirtaa fayyuma keetii ati? Wayi. Maal yeroo amma sifan maal jirtu? Fayyuma jirtanii? Taa kun isuma qofaa jira laa. Isiidha kun obboleettiin tiyya laa. Keessummaa dhufeettee akkana olii gaffifiiti laa. Wallaahi dadhabdee makara taa'u jirtaami. Maaliin dadhabee fullaasoo keenya masruufni waan takka mana jiru saniif waan takka illee hin dalanne mucaa mana duwwaatti fiddee dhuftee bara. Masruufni? Ee. Way waaqaan na du'a reefu ogguun deemu san maalatti hin dubbatin amma amma akkamiin na Maaliin sitti dubbadha akkana keessummaan dhufu ni beekta? Waan akka keessummaan dhufu ni beekta? Ni jira wanti kun ni jira wanti kun hin jiru jettee waan na gaafatteeti. Ati mana kana keessa anaatu beeka moo dhalaatu beeka? Si beekaa misira. Waan mana keessa hin jirre beektee axxaarraatee natti himuu qabda. Hay kan qoy. Waan kaniin deengadda bitee. Amana keessa deddeemuu hin danda'u narraa dhiise. amma Kaniin hin danda'u. deengadda bitee eenyuuf kennite? Namuma kenniteef sun qofa naa himi. Sanaaf gaafadhu waan abbaa. Moo gurbaa yallaa deengadda miila jallisee si jala deemu saniin guurtee kennite? Maarree atis jaalallee qabda anis namaa miti jaaladhee qaba ka. Jaalattee qabaattu lakki manaayii waan mana jiru itti gagguurta kuduraa. Laa ani kuduraallee hin kennineefi. Ee raashiina hunda itti gagguurte. Raashina maaf hin kennaafi. Ficaa Isaan naa hunda kennayyuu malee. Maali aakii tun akkanuma. Amma keessumatti natti natti naa kofraa naan Keessummaa kee bakka fete geeffadhu nan gawana. Yeroo hunda yeroo hunda anuma aarsita keessummaan gizee jirtuu fi gizee keessummaan hin jirre anuma aarsita mee aaraan kunoo maadaatiin irraa baafte gaastiriik na fiddee koo maaliif godha. Ati guyyaa meeqa asin na dhiistee ani kunoo obboleettiyyuu anayyuu tokkittii tana na qabda guyyaa meeqa ala deemtee nyaataa turte ammas immoo hiriyaa kee feetu maxaama geessitee nyaachiste feetu bakka feetee nyaachiste maa darkanneeni ana. Ati dhalaa bar maxaamaan si geesse maxaama nyaatte si Maal nyaachise. dhalaan maxaama isaa Dhalaan siin mana jedhani? dhalaan manatti chichichichi wanni niin raashina mana kana bitee bitee guuree guuree if of fixee maali? Ofiifis hin dalagu, siifis hin Takka huccuu dalagu. huccuu tan hin jijjiirne takka takka. Ofiifis hin dalagu, siifis hin dalagu, keessummaan kees nan dakkalu ana. Sin dakkalu? Ee, Fullaasoo an kee damtaan qabu. mana fincaanii Yaa boonatti mufatiin gaamichi yoo Yaa, tana maal mataa akka sammuu na jeeqe. Isiin akkanuma yeroo hunda ni taphatti beekta. Maal akka hin Yaa galaane ishaan taa kaawwadhu haa. Yaa fullaasoo kee. Eh? Laa. Ayoo. Mana fincaanii seena. Maal akka hin jiru fullaasoo. Kanas friendii kiyya itti fidee gala. Akkami keessummaa irra na sarbiftu. Wallahi mataa kanaan si dheefee asii daaqaa kanaan si darba. Inumaayyuu na tumuuf moo? Na tumuuf moo? Maal kan ta'u Akkana na ta'e na tumta? dura ta'e ilaala. Eh? Akkana ta'e ilaala. Haa lakki mana sii teessiseen deema. Mana sii dhiise. Manni kiyya manni kun bar nu lachanuufu malee sii bichaaf hin ijaaramne. Ati Haati kiyya eega abbaan waan keenya. inni siin jedhu obboleettii jettan irra xiqqoo taatee hin dandageenye. Daaqaa kanaan bahi. Nurraa dhiisi mee waan margite nu Maskootaan fidde bahi hin jee. kana. Maskootaan bahi. Dhalaa nu taasisuu Obsa fixadhe, obsa fixadhe, obsa fixadhe, Fixadhu obsa dantaa teeti fixadhe. kan nan ga'u. Keessummaa irrattis, kophattis, kanuma si fuudhee fuumee sammuu si laalaa uumee yoo bulti jalumaa bulte. Yaa kiyya fidee kana naa godhi sana naa godhi siin jedhee beekaa? Yeroo hunda akkasuma na gootame. Taa ija'u sin dhaga'u, taa ija'u nan dhageessu. Taa maal ati? Na cinqaan ooliin kan cinqiin danda'u ammaati. Cinqaan? Cinqaa na dha'uudhaaf moo? Ee Maaliif na dhoofta kan maal ta'u na dhoofta? siin dha. Maaliif? Maaliif siin dha? Nama narra xiqqaati bar jaartii narra intala narra xiqqooti. Yoon ta'e Ani kanas hin jedhu. Haa taa Daa hin ta'a, garaani hin ta'a miti. dhuftanii Obboleettii tee xiqqoo sirra xiqqoo tana takkittii tana qabdaa yaa tuyyuu naan jette takka bichaan qaba naan jettee miti. Ishii wajjiniinuu dhalaa kan jettuun dhalaa jechuun maal jechuudha? Anas boru dhalaa naan jette jechuudha. Dhalaa jechuun kun maal inni? Lakki bara gorsumatti hin jira. Laa dhalaan jedhamu. Dhalaan jedhin dhalaan ilmoo harree fa'a. Dhalaan akkamitti namaan jette? Ballee. Ittii tee xiqqoo tan sirra xiqqoo tanaan. Narra xiqqoo. Dhalaa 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 kan jettuun kan. Nan nagaa amma mana fincaanii taa'e akkamitti namaan dhalaa jette? Irraa gorsuu kun lakki bara niin kun. Miicayyittii sirra xiqqoo tanaan dhalaa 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 kan jettuun kana nan nagaa. Ati boru anaanis dhalaa jettu jechuu keeti. Hin jiru Ati kana. oomuyyuu namaan taate ta'u.